Baratoni sababan kinanyata fi meshale barnotatin barnota sani radu batakanafnef irmanna ummata fi dabile gara garaj imsuno jojjeta majirun bua ulana nargamajira. Jiratonu kutama gala aga farsagujetis sagantan nyata baratota ujirra ulunisa rako hiddu kan furefta udubbatan. Jolin kenya yu msarrati yu shifti farakakabu rumsa sari ninyatu rako kenya omtu rako inkamnu baka kagari nugori motuma. Wane argane mbeine argane. Barabarin gadda keessa asitti ijoolleen keenya kutaa tokko keejira hamma kutaa afuriitti nyaata asii nyaachaa turanii barumsa isaaniillee haala rakkinaatiin aan addaan kutaa turanii barumsa isaanii hordofanii barataa turan. Baay'ee nurraa hir'isa jedhee yaada. Nu gargaaraa misaayidhu jira manaamina kana hunda nurraa hambisee nu gargaaraa jechaan jira. Baay'ee gaarii dha sana jechuun jira. Barattoonnis nyaataa fi meeshaalee barnootaa argachuun isaanii barumsa isaanii haalaan akka hordofaniif kan isaan gargaare ta'uu himan. Nyaanni barattootaa manneen barnootaatti dhiyaachuu eegaluun isaa qulqullina barnootaa dabaluu fi harcaatii barattootaa hir'isuu irratti jijjiirama olaanaa fiduu qindeessaan mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa sariitiin barsiisaas fawxaa fa'a dubbataniiru. Naannoon kun naannoo maatiin barattootaatti harka qalleeyyii ta'anitu baay'ata. Soba suniitiif kanaan dura harcaanii baay'ee rakkoo gurguddaan kan ture yoo ta'uyyuu bara darbe sababa nyaata asii kenninuuf barataan tokko barfannaa irrattis harcaatii irrattis homtuu wanti rakkoo nutti uumee jiru jijjiirama guddaa fidee jiraachaadha. Akka kutaa magaalaa Gafarsa Gujeettis bara kana barattoota 17,000 oliif meeshaaleen barnootaa garaagaraa kennamuufi nyaanni kan dhiyaatu ta'uu itti gaafatamtuun waajjira barnootaa kutaa magaalaa Gafarsa Gujee Aadde Zainuu Ahmed dubbataniiru. Naannoo barattoota 11,944 naannoo Finfinneetiin deeggarsa arganneetti kan kenninu barattoota 5,766 buusaa gonofaatiin kan barreen gaddaa nyaachisaa turre sun bara kanas uummata kanaan akka isaan nyaatan karoorri jira jechuudha. Hirmaannaa hawaasaatiin eegallee bara dhiyeen gaddaa isa cimsineetti fufuudha bara kana karoorri qabnu jechuudha. Bulchiinsi kutaa magaalichaatis deeggarsa magaalaa Finfinneetiin taasifamuun ala karaa buusaa gonofaatiin barattoota 5,000 oliif nyaata dhiyeessuuf hojjechaa akka jiru bulchaan kutaa magaalichaa obbo Ashannaa fi Camadaa ibsaniiru. Nyaata barataa wal qabatee barattoota nyaachisuun nurra jiraatuuf qophii gooneerra jechuudha. Qophii gochuun nurra jiraatu qophii gooneerra. Maallaqaan silaa gammaatti kan ji'a fulbaanaa keessa barattoota nyaachisuuf gara 1,000,000 kan nu barbaadu. Isa kana walumaa gara 1,700 gammaatti walitti qabuun danda'amee jira. Lammaffaa walumaa galanuutti ruuziin makaroonii adda addaa barattoonni nyaachuu qaban kana namoota garaa adda addaatiin hawaasa keenya hirmaachisnee inni kunis hagee tokko galee jira jechuudha. Walumaa gala ilaallu garuu qophii barataa nyaata barataatiin wal qabatee barattoota 5,766 kanaaf waan barbaachisu. Hagammaatti waan deemuu qabnu kutaa magaalaa keenyatti deemnerra. Kutaa magaalichaatti bara kana barattoota 29,000 ol galmeessuun barsiisuuf karoorfamee hojjetamaa akka jiruufi karoora qabamee keessaa hanga yoonaatti harki 92 ol galmaa'u waajjira barnootaa kutaa magaalichaa irraa odeeffanneerra.